Gofta kana karajota wangela kelabsu ila ke himu janga katta mureru kosa dabarsu namnan telma mamu bifa gubba miti dandetti ramale ila ke fure baye dalga galche tikala noro gale goto take kawara darbani bilkile amarku Ganu kakabe hibbi wangela oson kapana hina kadangar Mumayu afandu batangare suyo honerin kane Alo namagaru sena male avro tatimbani Odi ya gofta dalota sena sa wala me ave Irgae mukjade namamana bae oson gaina ve Damne kana kaya sulu la fadura bu Aluni boru o mali wae kenya galme koratani sena gare dabu Amoru te kanu baye bantu bite gara kenya kute Alonu fakau kanyala pabdu tugo nakana bute Aye sila fontari galche Mere goni wakili dalche Aye sila gara bite galche Mere goni wakili dalche Salvame tullu jiske mohe wangela radu fe Abota duri radi ganware game marfame lufe Manu ya se tunduma kenya funi yanno tae Isan kabajamne mali wangela radu bajolle tae Mali tindabame ka wangela jede dabarte of kenu Mulise akasifanos falu kusale kenu Jette jette nafani malgada Yesus gofta hundun majeda Jette jette nafani malgada re gurba Yesus gofta hundun majeda Hana hundum tekenya yu garafin bitamnu Sina galme sina wanta hittin boru galme rawamamnu Namni garaf demu albaressa tahe karatti gatama Kutame hintana kutattu akka muse kutatti bekama Ana moti kessa comadise bahe sina galme sise Bagarbon fame garbumara yase kabukan kapsise Kanjena gamanatti namnu Onif jenne kaku jiran namnu Kanjena gamanatti namnu Onif jenne kaku jiran namnu Kamne kana kadi bora kutatti bekamtu Sina galme
geessite hanga har'aatitti galmeerra waamamtu. Dhaloonni ammaa garuu qajeelummaa dhiisee tammeenyaan beekame. Maamnu kaaftee yawaaqi baratti mankeelli sobaa salpheeffame. Taasisiin gooftaa kan ceesee nan badee galmeen duwwaa tafee. Akkuma Yihudaanis wajjiniin ture booddee rarraafame. Waafooniif jennee wangeela salphifnu hunduu boruu oofnu. Oolchee yaa gooftaa iddoo hartaa dhignee akka ijoollee Eelii seenaa gadeen tafu. Taasii kaan akka Saamu'eel dhugaadhaaf dhaabbatu. Mana keetiin meeshaa xuraa'ummaa qabee kan darbatu. Maamnuun kaaftuu kaan akka Saamu'eel dhugaadhaaf dhaabbatu. Mana keetiin meeshaa xuraa'ummaa qabee kan darbatu. Taasisiin gooftaa nama karaa deemaa bu'aasaa barbaadu. Si'ee qofaa keessee bohee hin qirfatee wanta biraa gaadhu. Yaalaan qabnu gooftaa baay'ee bayyaanfamnee shiikkanaa dura. Wati nu hambisee fannifamnee turre akka hunduu gaaguraa. Baay'ee isaatu jira gubbaa babbareedee kan keessi bineensaa. Alameen gooftaa manaa iddoo hartaa gubbaa kan jajabeessa. Isa kanaaf gogee biqiltuun biqilee guddinaa daddabee. Iddoo isaa waajjinaan biqilee too margee humna biraa jabe. Adaa dhoksaan qabaa harrayyuu garaan koo baay'isee na booha. Baay'eetu naa biraa nyaatamee too hafee namni siifis ta'ee biyyaa ta'u. Ijoolleen kee baay'eetu jira. Sittaayyoo deegni isaa bakkeedha. Baddeeleen naa tuttuqaa jira. Namni kakuu eegulloo jira.